Maal kolfa dhaloonni? Diinqoo ofiittis haa ta'u yookiinis bakka gabaa kolfi irbaata sammuutii waan baay'ee hiika qabaa. Yoo kolfanii kasaa yaaddoon namarraa caba. Warra dhukkubsatu miti dhukkuba jinniif golfa. Kan garaan madaa hin qabne kan gammadetu kolfa. Kolfu muriin daangessu jaarsa, jaartii, dargaggoo fi ijoollee. Yoo waan yaade argate ni kolfa bineensillee. Garuu yommuu wal bira qabee yaadaan taajjabee laalu kolfi dargaggoo ammaa kan beera durii hin caalu. Beerri durii yommuu kolfitu qiis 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 jetti. Dargaggeessa ammaa ammoo jedhee ukkaamamaa akka waawwaa dheekkamu. Ni kolfaaf ni bo'aansaa yoo adda bahee hin beekamu. Hidhiin akka wal gadhiisuuf humnumaan dirqisiisa. Gaafa baay'ee kolfedha mulkaan gara fuulduraa lama qofa argisiisa. Kun maaliif ta'ee laata jedhee gaafa xiinxalu garuu edaa dhaloonni kolfan jibbine wanta kolfantu hin jiru. Maal kolfaree dhaloonni? Kan barroof kaltii dhiisee ciniinsuu namaaf hiru. Addunyaa unkutooftee hundee raafamaa jiru. Cilaatti cabbii ta'ee cabbii cilaatta'eeru. Kan dhoqqeef dammi wal magnaan akkaataan itti fo'an ibboo guddaa ta'eeru. Wanta amma dhagaattee ganiin ulfaatomma baala. Kan dhoksaa walitti metuu dhoksaa walii daldaala. Kan shittoo wal dibetu deebee bukoo wal faala. Kaayyootu bittinnaa amanatu diigamee ona sababuma xiqqootti. Yoo jibbi gaanii guute jaalalli burcuqqootti. Inni waaman dhokatee inni waamamiin dhufa. Kan mataatti baatantu mataatti nama tufa. Kan karaasaa kaniiftu karaa namatti cufa. Maal kolfare? Maal kolfa dhaloonni? Fira irratti ka'ee biyya irratti ka'ee ololaa wal ciiga'u. Ollaa argaa walii jibbee boroodhaan gadi ba'u. Kan namni dhugaa dhiisee marxoo sobaaf wal gonfu. Kan haadhoon galagalee boojjitoodhaan wal orfu. Kan adurreen naqatamnaan hantuun ni cidha yaatu. Kan abbaan horii akkamnaan hattuun bilisa baatu. Maal kolfa? Kan gaaf tokko wajjin nyaate too gaaf biraammoo wal nyaata. Raammoon amma arbaa geenyaan arbiraammoo fakkaata. Ammeenyaan deebisa namni gumaata lubbuuf dhiigaa. Hijaari gaafa jedhan hin hawwaatu. Diigi yoo jedhan garuu gasoo qaratee fiiga. Kaan abaarsi qajeelchee kaaniin eebbi jallisa. Kaan agabuun furdisee kaaniin nyaanni qallisa. Goonni dhugaan beekamu farda tarree baqata. Jaarsi du'aaf eegamu durba qarree naqata. Waliif yaaduun ulfaannaan ofittummaan onnata. Muraasni lafa dhiinnaan kumaaf kittiin lollata. Jaalalli mucucaatee jibbaaf gadhiise bakka maaddii tokkorraa nyaatee abbaaf ilma wal shakka. Inni kaan as fakkaata inni kan biraan duuba. Kaan dhimma sangalchine akka abbaa dhimmaa dhuuba. Tuulluun fuulleetti ilaalan yoo itti siqan hurriidha. Wanti damma fakkaatus yoo dhamdhaman furriidha. Maal kolfaa? Bara aadaan manca'ee safuunis duguugame. Bara saggoon ulfinaa salphinaan haguugame. Silmii dhiiga tuutuudhaaf sababaa tarreeffatu. Dhiira fuudhuudhaaf xalayaa barreeffatu. Durba qullaan deemattee gaaffiidhaaf lafaa kaatu. Jaartii qoloo jibbitee paantiidhaan gabaa baatu. Galagaltoo yeroo hundaa harka miilatti hiikamu. Qe'ee ortee warra guddaa wal falmiidhaan diigamu. Abbaa gam tokkoon kaanaan haadha gam tokkoon kaatu. Ijoollee galma dhabdee qoonqoo bineensaaf taatu. Balballi banaattamnaan diinqa guutte saroonni. Dachee quraan kurtatte maalaa kolfu dhaloonni. Maal kolfa dhaloonni? Diinqoo ofiittis haa ta'u yookiinis bakka